Lakki gorfami, gorfami, anama gorfami. Lakki gorfami, gorfami, anama gorfami. Aba buharra, borbiyo duma. Abbaa kan ilmaa afuura qulqulluu waaqa tokkotti ni amannaa. Ameen. Macaafa iyyuu irraa jechaa boqonnaa lama lakkoofsa 15 Tsooma qulqulleessaa. Maatiin waaqayyoo biyya keessas ta'e biyya alaa fagoodhaa dhiyoo jiraattanii miidiyaa OCN'n sagalee waaqayyoo dhagaa jirtan nagaa ilma waaqayyoo jiraataa Iyyesuus Kiristoosiin nagaa sin gaafadha akkam jirtu. Ameen. Fayyisaa keenya Iyyesuus Kiristoos nagaa isaarraa nagaa nuu qoodee umurii keenya yakkaaf cubbuun dabarsine irratti qalbii keenya akka jijjiirrannuuf guyyattii kana ida'ee nuu kenne sagalee isaa akka barannu waan nu iyyameef waaqa abboota keenyaa waaqa haadholii keenyaa maqaan isaa bara baraan kan ulfaatee kan galatoome haa ta'u. Yeroo kana iyyama waaqayyoo yoo ta'e gabaabsinee sagalee mootummaa waaqayyoo mata duree amma dubbachuuf yaalleen barannaa iccitii isaa nama barsiisuu inni beeku Kiristoos Iyyesuus gidduu keenyatti argamee sagalee isaa jireenyaa sagalee isaa mootummaa samii nu barsiisuun eeyyama jaalala isaa nuuf haa ta'u. Tsooma qulqulleessaa. Akkuma jalqaba irratti kaasuuf yaalle kana sagalee kana kan dubbate raajota xixiqqoo keessatti kan ramadamu raajicha waaqayyoo Iyyu'eel yeroo ta'u Iyyu'eel sabni waaqayyoo waa'ee soomaa, waa'ee gara waaqayyootti deebi'uu, waa'ee yaa'ii hafuuraa, waa'ee walga'ii qulqullaa'aa waamuu akka inni qabuu fi sagalee waaqayyoo kana dubbate. Kaayyoon barumsa kanaas ilmaan namaa kiristaanonni sagalee waaqayyoo dhaga'anii soomii qulqullaa'aa ta'e soomuudhaan akka waaqayyo isaan irraa eegutti deddeebi'anii gatii gaarii akka itti argatanii fi firii dadhabbii isaanii waaqayyo irraa waan eegan gatii gaarii akka argataniif barumsa kennamuudha. Akkuma beekamu waa'ee soomii kaasuu keenya dura, waa'ee soomiitti seenuu keenya dura hiikoon soomii maannii kan jedhu manni kiristaanaa keenya kan barsiistu gaafa ilaallu soomni jedhu abboonni keenya sa'atii murtaa'ee fi nyaataaf dhugaatii yookaan bishaan irraa kanarra darbees immoo cubbuurraa of eeguudhaa jedhaniiku. Cubbuurraa of eeguudha. Nyaataaf dhugaatiirraa, bishaaniif nyaatarraa yeroo hanga ta'ee fi akkasumas immoo cubbuurraa hamaarraa of eegu akka ta'e abbootiin keenya bu'uura kitaaba qulqulluutiin barsiisu. Kunis fedhii foonii, fedhii lubbuutiif bichisiisuun akka itti danda'amu humna hawwii fedha foonii kan ta'e hundayyuu akka mo'achuudhaafi soomiin hiikoo kanaatiif kan kennamu ta'uusaati. Kitaaba qulqulluu gaafa dubbisnus soomiin jalqabuma irratti samii irratti akka eegale kitaaba qulqulluu irratti barreeffamee jira. Seera uumamaa boqonnaa lama lakkoofsa 17 gubbaa gaafa dubbisnu abbaa hunda keenyaa kan ta'e abbaan keenya Addaam gannata keessatti eega uumamee booddee waaqayyo wanta inni ittiin jiraatu, wanta inni ittiin geggeeffamu, akkamitti akka inni jiraachuu danda'u aboo inni ittiin geggeessuu qabu hundumaa eega kennee fi booddee isa kanarraa sooradhu jedhee mukanni irraa sooratutti agarsiisee jedha. Kana qofaa miti isa kanarraa immoo hin sooratiin jedhee immoo ajaja biraa kenneef abboommi kenneefii jedha. Iddoo kana gaafa dubbisne ilaallu muka gaarii fi hamaa sitti agarsiistu ishee kanarraa hin sooratiin warreen kanneen irraa garuu soorataaf akkasii ta'uu fi isaan kanarraa sooradhu jedhee itti agarsiisee jedha. Abboonni san dimtaadhaan gaafa kana hiikan tokkos jedhanii hiikoo kanaa gaafa kennan hin nyaatin kan jedhame kun soomii ta'uusaa agarsiisu. Kanaaf soomni jalqaba irratti samii irratti akka eegale kitaaba qulqulluu irraa ilaaluun hin danda'ama jechuudha. Namni yookaan mucaan nama amala bineensaa irraa adda ba'e lubbuu jireenyummaa isaatiin jireenya ergamootaa fakkaattu amala namummaa isaa hundumaa of haareessee akka jireenya ergamootaatti
jireenyeer gamoota jiraachuudhaaf akka isa dandeessisuu fi kan taasisu naamusa kiristaanummaa keessaa soomiin isa tokkodha. Naamusa kiristaanummaan barbaadu hojii kiristaanummaan barbaadu keessaa soomiin isa tokko akka ta'e kitaaba qulqulluuraa ilaaluu danda'ama. Namoota tokko tokkotti yeroo kiristaanonni waa'ee soomii barsiisan yeroo waa'ee soomii manni kiristaanaa keenya labsitu akkasumaanii duula bishaaniif midhaan dhaabuu jedhanii namoonni kan hin jiru. Waqtii kana isin hin lagattu nyaattan waayuu jedhanii namoonni kan hin jiru. Tarii karaa tokko yoo dhugaa ta'ellee garuu akkasumaanii duula nyaataa dhaabuu kan jedhu kan akka hin taane kitaaba qulqulluu irratti agarsiistota adda addaa akka qabutu barreeffamee jira. Yeroodhaaf yeroo murtaa'eef bishaan yeroo murtaa'eef midhaan irraa fagaachaa akkasumas immoo cubbuu gara cubbuutti wantoota nama deemsisan gara yakkaatti wantoota nama deemsisan hundumaarraayyuu yeroo soomii qofatu hin taane yeroo kamillee akka of eegnuuf daandii keenya mootummaa samiitti akka of haaressinuu fi kitaabni qulqulluun hundumaa keenya nu barsiisaa jechuudha. Wantoota qaama namaa hundumaa qaama miiraa keenyatti tolan ilaaluudhaan dhaga'uudhaan nama hawwisiisuu danda'an hundumaa dhiisuudhaan fedhii foonii irraa eegamuu akka dabalatu kitaaba qulqulluu irratti eerameetu jira. Kanaaf kiristaanonni yeroo sooman qaamni miiraa isaanii hundiyyuu soomuu qabu jechuudha. Kana hunda of keessaa qabata. Ulaagaa soomii yaada soomii jedhu gaafa kaasnu wantoota hunda kana yaarrameewwan hunda kana of keessaa kan qabatu jireenya qulqullummaatti jiraachuu gara jireenya qulqullummaatti dhufu jireenya ofii haaressuu amantii ishee dhugaa akka isheen itti namarraa eedduun ba'anii galuu kan jedhu yaadota amma kanaa of keessaa qaba. Egaa soomni yeroo soomamu jaalalaan ta'uu qaba. Hayyummaan amantaa keenyaa beekaan biyya keenyaa abbaan Yaareed qulqulleessaa nama Itoophiyaa gaafa waa'ee soomaa kaasu sooma haa soomnu jedha. Kana qofaa miti hiriyoota keenya isa jaallannu namoota hundumaa namoota walii wajjin jiru hunda isaaniiyyuu jaallannu. Kana qofaa miti iji keenya asoomu gurri keenya asoomu arrabni keenya isa soomuu jedhe. Tariiti qooda dubbannee obboleessaaf obboleessa wal jaallachiifnu dubbannee obboleessaaf obboleessa wal lolchiifne irra ta'uu danda'a. Dubbannaa keenyaan bultii diignee irra ta'uu danda'a. Dubbannaa keenyaan obboleessa keenya gufachiisnee irra ta'uu danda'a. Isaan kun hundumtuuyyuu qalbii jijjiirrachuu qabu. Isaan kun hundumtuuyyuu dogoggorri kun hundiyyuu irra deebi'amee ilaalameetu of gaabbii gashuu qabu. Of haaressuutu qabu. Dogoggora kanatti gaabbuu qabu. Isaan kana hundayyuu gaafa dubbatu akka kanatti haasoomnu, sooma haasoomnu, jaalalaan haasoomnu, walii walii keenya jaallannee haasoomnu, qaamonni miiraa keenyas, gurri keenyas, iji keenyas hundi isaaniyyuu haasoomanii jedhe. Kana hunda akka kanatti abbaan keenya qulqullaa'ichi namni biyya keenya qulqullaa'an Yaareed barsiisa. Egaa sooma gaafa soomnu manni kiristaanaa keenyas gaafa waa'ee soomaa kaastu akkasumaanii jennee miti. Bu'aa qabaachuusaa amanneeti. Galma soomamuu wayiitu jira. Waan soomuu barbaannuuftu jira. Wanta waaqayyo irraa eeggannutu jira. Akkasumaanii kan soomnu miti. Akkasumaanii nyaata dhaabne bishaan dhugaatii irraa wantoota kan biroo kanarraa kan dhaabbannu jechuu miti. Manni kiristaanaa keenya gaafa waa'ee soomaa kaastus bu'aasaa wajjin kitaaba qulqulluu irratti barreeffameetu jira. Sababiinsaa amantaan tokko kan inni ittiin madaalamu hojiidhaan waan ta'eef qulqullaa abbaan keenya Yaaqoob maal jedha? Ergaasaa boqonnaa 2:20 gubbaa irratti amantaan hojii hin qabne du'aadha waan jedheef. Amantaan waan hundumaa kan of keessatti qabu utubaadha. Waan hundumaa isa hundumaa qabee jiru yeroo ta'u manni akkuma utubaadhaan ijaaramu dagaleewwan waraajiiwwan wanneen kan biroon immoo barbaachisoodha. Akkuma kana amantaan keenya utubaa gaafa ta'u hojiin achirratti hojjennu akka soomaa immoo mana keenya ijaaruudhaaf namummaa keenya ijaaranii dhaabuudhaaf qormaati addunyaa kunaa yoo dhufe rakkoon jireenya amantaatti nu gufachiisu yoo dhufe akka hin raafamneef jabeessee kan nu dhaabu waanta ta'eef hojii gaarii akka ta'e hojii amantaa keenyatti nu jabeessu akka ta'e kiristaanis kan ittiin madaalamu hojii kiristaanummaa akka ta'e amantaan hojii hin qabne du'aadhaa jedheetu hojii akka barbaadamu qulqullaa abbaan keenya Yaaqoob nu barsiisa. Egaa manni kiristaanaa keenyas soomni faayidaawwan adda addaa qabaa jettee barsiisti. Faayidaawwan soomaa gaafa kaasnus qabxiiwwan tokko lama laaluun gaarii ta'a. Kitaaba qulqulluu irratti gaafa dubbisnu macaafa Asteer boqonnaa 4:1 kaanee gaafa dubbifnu faayidaa soomii isa tokkoffaa iddoo kanatti ilaaluun hin danda'ama.
innis maal yoo jenne tsooma kan tsoomnu kiristaanonni inni tokkoffaan dhiifama cubbuu argachuudhaaf. Dhiifama cubbuu argachuudhaaf rakkina nu mudate jalaa waaqayyo akka nu oolchuuf qormaata nutti dhufe jalaa waaqayyo akka nu oolchuuf waaqayyo irraa wanta barbaannu tokko argachuudhaaf kan tsoomnu ta'uusaa caqasi kun nutti agarsiisa. Innis maal yoo jenne ayihudoonni guyyaa tokko dogoggora haamaadhaan isaan irratti hojjetameen rakkina guddaatu isaan irra ga'ee jira. Du'aaf labsii du'aatu isaan irratti ba'e. Mootiidhaan labsiin du'a akka isaan hin jiraanneef qomoon isaanii guutummaan akka badaniif labsiitu irratti ba'ee jira. Yoona kana Mordokaay gara Asteer deeme qomoon keessa hundi keenya iyyuu dhumuuf jenna wanta ta'eef jedhe wayyaa gaddaa uffate imimmaan dhugaa bo'eetu labsii kana isheetti ba'e jedha. Asteer mootittiinis kana gaafa dhageessuun gaddite. Maaliin dhagaa jettee gadda gadditeen immoo gara abbaa manaa kootiin deematu hin jedhin tarii waaqayyoo nutti deebi'uu danda'a. Tarii waaqayyoo fuula mootii kana duratti faara gaariin akka ilaalamu gochuu danda'a waan ta'eef jettee sabni hundumtu soomaan gara waaqayyootti akka deebi'u soomaan imimmaansaa buusee akka waaqayyoon kadhatuuf labsii labsaa jettee dubbattee jedha. Yoona kan akkuma walii galan hundi isaanii akkatti walii galan labsiidhaan gara soomaatti galan. Guyyaa muraasa booddee garuu seenaan kun hin jijjiirame. Asteer filannoo gaarii filatte. Tarii abbaa manaan koo ogeessa, abbaa manaan koo beekaadha, abbaa manaan koo mootiidha. Kanaaf naa murteessa hin jenne fuula mootii kana duratti faara gaarii akkan argadhuuf. Waan yaadne kanatti akka milkoofnuuf. Balaa nutti dhufe kana, qormaata nutti dhufe kana akka oolluuf, waaqayyo akka nu dabarsuuf, waaqayyootti boonyu hundumti keenyaa jette. Isa booddee waaqayyootti bu'an. Gara mootii gaafa deemtus faara gaariidhaan ilaalamte. Si duratti faara gaarii ilaalameera yoon ta'e affeerraa irbaataan si qopheessa achirratti argamaa haamaa wajjin argamaa jette. Isa booddee galmee mootii galmee namni waan gaariitti hojjetamu seenaansaatti galmaa guyyaa tokko waaqayyo mootii kanatti agarsiise. Mordokaay seenaansaa du'aaf qophaa'e gara jireenyaatti isaaf jijjiirame. Waaqayyo seenaa hunda keenyaa jireenyatti nu jijjiiruun seenaa hunda keenya seenaa saba addunyaa kanatti qormaata addunyaa kanatti dhufe kan gara gaariitti nu jijjiiruun eeyyama jaalala isaa nuuf haa ta'u. Kanaaf dhiifama cubbuu argachuudhaaf waaqayyo irraa kana waan barbaannuuf tarii har'as waan barbaannu jiraachuu danda'a mana keenyaaf waan barbaannu jiraachuu danda'a bultii keenyaaf waan barbaannu jiraachuu danda'a jireenya keenyaaf gaaffii jireenyaa kan qabu jira gaaffii eebba barbaachaa eebba harka waaqayyoo kan barbaadu gaaffii adda addaa kan qabu jira. Yakka cubbuu hojjeteefis waaqayyootti bo'ee daandii dhugaa kanarratti na jabeessi jedhees kan waaqayyootti bo'u hin jira. Kana hundumaaf dhiifama cubbuu kanaaf immoo tsoomaaf sagadii barbaachisaa akka ta'e kitaaba qulqulluu irratti barraa'ee jira. Seenaa kanarraas kan ilaallu gurguddoota amanachuu caalaa, abbootii aangoo amanachuu caalaa, beektota amanachuu caalaa waaqayyoon amanachuun fala akka ta'e mootittii Asteer irraa ilaalla. Tarii gurguddoota baay'ee yaada irra kaanirra ta'uu danda'a. Abbootii taayitaa baay'ee irra yaada kaanee irra ta'uu danda'a. Aangoo qabeeyyii baay'ee irra yaada kaanee irra ta'uu danda'a. Maallaqa keenyarras yaada kaanee irra ta'uu danda'a. Isaan kun hundi isaanii iyyuu fala akka hin taane seenaa kitaaba qulqulluu ammaa kanarraa ilaaluun hin danda'ama saba waaqayyoo. Waaqayyo hundumaa keenya nu gargaaru. Egaa inni lammaffaan hafuurota hamaa ifachuudhaaf soomni barbaachisa. Manni kiristaanaa keenya faayidaa soomii gaafa barsiisutu inni kan biraan hafuura hamaa ofirraa ifachuudhaaf. Seenaa kanas wangeela maariqoos boqonnaa 9:29 gubbaarratti seenaa tokkotu barreeffamee jira. Namicha tokko daa'imni isaa waan jalaa dhukkubeef gara gooftaa yesus deeme daa'imii koo dhukkubee jira. Hafuura hamaa guddaatu isa qabee jira. Hafuurri hamaan kun gaafa qabu daa'ima kana hin macheessan kuffisa wanta ta'eef yaa gooftaa daa'ima koo naaf maari jedhee imimmaan isaa buusee waaqayyoon kadhatee jira. Yoona kana barattoonni gooftaa keenyaa yesus kiristoos daa'ima isaa kana fayyisuudhaaf yeroo baay'ee yaalan yeroo baay'ee gargaaruuf yaalan garuu hin dandeenye. Gooftaan keenya hafuura hamaa kana eega irraa ifatee booddee barattoonni gooftaa keenya yesus kiristoosiin gaaffii gaafatan. Nuyi hafuura hamaa kana maaliif ifachuu dadhabne? Hafuurri hamaa kun maaliif nu ajajamuu dide? Maaliif abboomuu dadhabne jedhanii gaafa gaafatan inni kun soomaaf kadhataan malee ba'uu hin danda'u isaaniin jedhe. Kanaaf abbootii warra amantaatti jiraatan, kiristaanota warra amantaatti jiraatan, warra akka seera amantaatti deddeebi'an hafuurri hamaan gara isaanii hin dhaqu, garaa isaaniis hin beeku. Tarii
amantaa tinjiru yoo ta'e afurremaan garaa keenya beekuu danda'a. Hammam akka nu ulfaannee jirru, hammam akka nu geenyee jirru nu madaaluu danda'a. Yeroo nuyi deemittiin jennus deeminuun jechuu danda'a. Inni akkasii kun soomaaf kadhataan malee ba'uu hin danda'u isaaniin jedhe. Kanaaf afuuraamaa kana biyya lafaa kanarratti qormaatatu jira. Biyya lafaa kanarratti rakkinatu jira. Biyya lafaa kanarratti dhiphina adda addaatu jira. Lolatu jira. Abbaan keenya qulqullaa'aan Phaawulos ergaasaa gara saba Efesoonitti erge boqonnaa 6:10 gubbaarratti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo guutummaatti hidhadhaa jedha. Mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo hidhadhaa. Sababiin isaa maaliif yoo jettan, mi'a lolaa hidhachuun maaliif barbaadame jettanii yoo laaltan, namoota foon uffatanii wajjin miti wal'aansootu jira addunyaa kanarra. Wal'aansoon keenya immoo warra foon uffatanii wajjiniin miti. Afuurota hamoota warra qilleensa kana keessa jiran, warra dachee addunyaa kana hundumaarra jiran isaanii wajjin wal'aansoon waan jiruuf, wal'aansoo kana akka mo'attaniifis mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo hidhadhaa jedha. Kanaaf mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo inni jedhame kun soomaa jechuudha. Mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo inni jedhame kun kadhannaadha jechuudha. Mi'a lolaa isa kana warri hidhatan mo'anii darbu. Mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo kana warri hidhatan qormaata seexan isaanitti fidu hundumaa darbuu danda'u. Mi'a lolaa addunyaa kanarratti baay'atu tarii maqaa gurguddaa qabu isa kanaa miti kiristaanummaa keessatti ni barbaadamu niwukilarii miti mi'a lolaa addunyaa kana warri qabeenyaan jirra jedhan hojjisiifatan isa kana miti mi'i lolaa inni kiristaanonni barbaadan inni dhugaan inni afuura hamaa lubbuu isaanii balleessuuf isaanitti dhufu ittiin mo'atan mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo kadhannaadha soomadha. Waa'ee kanaas gaafa dubbatu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kun akka barbaadamus gaafa dubbatu mi'i lolaa kun akka barbaachisus gaafa dubbatu wangeela Maatiyoos boqonnaa 7:7 gubbaarratti seenaa barreeffamee jiru ilaala. Kadhadhaa isiniif hin kennamaa balbala koo rukutaa isiniif banamaa jedhe. Kadhadhaan argattu balbala koo rukutaa isiniif hin banamaa jedhe. Egaa furtuun isaa harka keenyarra jira jechuudha. Barruu keenyarra jiraa jechuudha. Waaqayyootti bo'uun qormaata nutti dhufu kan hunda jalaa ooluudhaaf Waaqayyootti bo'uun fallisa harka keenyarra jira jechuudha. Tarii waan nu baasu fakkaate balbala namootaa kan rukun nu jiraachuu danda'a. Jireenya nutti fakkaate bara baay'ee balbala namootaa rukunnee irra ta'uu danda'a. Balbala isa kan Waaqayyoo dhiifne, balbala isa kan mana Waaqayyoo dhiifne, balbala namootaa kan rukun, balbala ga'eeyyii warri kan rukun, balbala abbootii gurguddoota aangoo kan rukun jiraachuu danda'e. Balbala isa kan Waaqayyoo rukutuun garuu waanuma hundaaf deebiidha saba Waaqayyoo. Kanaaf balbala koo rukutaa ani isiniif hin banaa jedha uumaan keenya Yesuus Kiristoos. Kanaaf balbala mana Waaqayyoo yeroo hundumaa rukutuu dandeenya. Balbala namoota dhuunfaa yeroo hundaa rukutuun hin danda'amu. Moggaasa maqaa adda addaa qaba. Ganama yoo rukunne tarii cireedhaaf dhuftee jechuu danda'a. Laaqanatti yoo rukunne, sa'aatii 6 yoo rukunne laaqanaaf jechuu danda'a. Moggaasa garaa garaa qabaachuu danda'a. Balballi mana Waaqayyoo garuu yeroo kamitti yoo rukunne nuu banamuu danda'a. Balbala koo rukutaan isiniif hin banaanne nuun jedhe balbala isaasa jireenyaa nuu banee mootummaa isaa keessaa qooda gaarii akka qabaannu nu gargaaruun eeyyama jaalala isaa nuuf haa ta'u. Inni sadaffaan fedhii foonii fedhii lubbuudhaaf bichisiisuudhaaf manni kiristaanaa keenya sooma kanaaf barsiifti. Fedhii foon keenya lubbuu keenyaaf akka bitamu gochuudhaaf. Kanaaf qulqullaa abbaan keenya Pheexroos ergaasaa isa dura boqonnaa 4:3 gubbaarratti fedhii foon keessanii kan itti raawwattan yeroon darbe isin ga'aa jedha. Barri isin fedhii foon keessanii adda addaatti raawwataa turtan barri sun hundumtuu hin ga'aa jedha. Kanaaf foon keenya luugama barbaachisaa jechuudha. Foon keenya kun luugamatti kaa'uun hin barbaadamaa jechuudha. Akkuma hundi keenya iyyuu beeknu fardi luugama hin qabne gara hundumaatti deema. Fardi luugama hin qabne gara hin barbaachifnetti deeme miidhamuu danda'a. Kiristaanonnis luugama isaan barbaachisa. Daandii ishee dhugaa kanarra akka jiraataniif yeroo hundumaa maal keessan jira attamittiin jira jedhanii akka of madaalaniif luugama barbaachisa. Luugamni kun immoo akka barsiisa mana kiristaanaa keenyaatti soomii akka ta'e kitaaba qulqulluu irraa ilaaluu dandeenya. Kanaan luugama jireenya keenyaattiin kan ofeennu biyya lafaa kanarratti gammachuu yeroo caalaa gammachuu isa dhumne isa samii irraa lakkaa'achuudhaaf qulqulloonni Waaqayyoo kan argatan gammachuu isa dhumne lakkaa'achuudhaaf tarree qulqulloota Waaqayyoo tarree toloota Waaqayyootti dabalamuudhaaf gammachuu isaan argachuudhaaf foon keenyatti har'a luugama kaa'uuf barbaachisa. Arraba keenya luugamatti kaa'uuf barbaachisa.
ija keenya tiluga makaa barbaachisa umuri hindu rajiru hunduman sadarka umuri keenyaatin wantootni qoran baayachu wandandaanif kanaaf soomin kanin barbaachisu manni kristaana keenya kallabsituuf fedi fon keenya hunduma fedi lubbu keenya fakkabitam lubbun keenya kashin qoda gaari argattu gochuudhaaf fon keenya dhamuu qaba jechuudha fon keenya dadhabe lubbun keenya boqonna barabara argachu qabdi jechuudha yero era kan jiraannu barrikeenya lakkoofsan qabne kan itti jiraannu biyya lafa kanarratoon taan samiira wanta ta'eef sababa qayyo inni kan biraan finna furaffan soomin kan inni barbaachisuu fi kennaa waaqayyo irraa argachuudhaaf dhaafida kennaa waaqayyo irraa akka waaqayyo irraa kennaa argachuudhaaf kanas kitaaba qulqulluu gaafaraallu baraka kuumoo faatti raajonni waaqayyo gurguddoonni abboonni raajonni soomiidhaan waaqayyo irraa kennaa garaagaraa akka argataa turan kitaaba qulqulluun dhugaanuuf ba'a. Fakkeenyaaf abbaa keenya hanga faraajota Musee gaafa ilaallu seera boboqonnaa 31 lakkoofsa 18 gubbaarratti hangafni raajota Museen gaara Siinaa yookaan gaara Koreeb irratti guyyaa 40 fi halkan 40 soomee jedha. Eega soomee booddee immoo kennaa guddaa bidiruu kakuu waaqayyoo harka waaqayyoo irraa fudhatee jedha. Kana qofaa miti raajaa waaqayyoo Iliyaasiin ilaaluu danda'e macaafa moototaa isa tokkoffaa boqonnaa 19 lakkoofsa 7 kaasnee gaafa ilaallu raajicha waaqayyoo Iliyaasiin ilaalla. Adeemsa karaa isaa irratti gaafa dadhabu ergamaa waaqayyootiin soorata samii akka inni argate kitaaba qulqulluu irratti barreeffamee jira. Raajota hedduu kaasuu dandeenya. Soomanii waaqayyoo irraa kennaa gurguddaa kan argatan, eebba waaqayyoo kan argatan, waaqayyoo wajjin kan ittiin haasa'an, afaan ittiin waaqayyoo wajjin haasa'an jechuudha sooma jechuun. Kanaaf raajonni fuulatti waaqayyoo wajjin haasa'uu danda'an yeroo isaanii amantaa ishee dhugaa kana keessa taasisanii soomaaf sagadaan jiraatanii waaqayyoo wajjin haasa'uu danda'anii jiru. Haasa'uu qofaa miti kennaa argatanii jiru. Waan waaqayyoo irraa eegan argatanii jiru. Kanaaf dargaggeessi har'a waaqayyoo irraa waan barbaadu argachuudhaaf. Dargaggeettiin har'a waaqayyoo irraa waan barbaadu argachuudhaaf. Mandaroota adda addaa keessa deemuu miti. Addunyaa giloobaalaayizeeshiniin kanaan makamtee jirtu kana keessa deemuu miti. Addunyaa lola adda addaatti galte kana keessa deemuu miti. Harka waaqayyoo irraa eeggachuudhaaf akka raajota kanaatti deddeebi'uun gaariidha. Sababiinsa qulqullaa abbaan keenya Phaawulos ergaa isaa gara warra Efesoonitti erge boqonnaa 2 lakkoofsa 20 gubbaarratti isin hundee raajotaa barattootaa irratti ijaaramtan waan jedheef. Isin bu'uura raajotaa bu'uura barattootaa irratti ijaaramtan waan jedheef. Kanaaf akka raajota keenya warra darbanii akka boota keenya warra darbanitti deddeebi'uun gaariidha. Isaan kennaa argatanii jiru. Waaqayyo irraa wanta fedhan argatanii jiru. Baraka guhaarrattis gaafa ilaallu duuka bu'oonni waaqayyoo wangeela mootummaa waaqayyoo addunyaatti labsuudhaan dura hojii isaan jalqaba taasifatan soomadha. Soomiidhaan waan hunduma isaanii wangeelli mootummaa waaqayyoo addunyaa kanatti akka babal'atu gochuu danda'an. Kanaaf tarii gaaffii gaa'elaa kan qabnu, gaaffii jireenyaa kan qabnu, gaaffii hojii kan qabnu, gaaffii eebbaa kan qabnu, gaaffii adda addaa kan qabnu waaqayyootti kennuun gaariidha. Waaqayyoo wajjin immoo akka waaqayyo nurraa eeguutti sooma sana eegnee yeroo soomnu. Namoonni baay'een bara baay'ee soomeera. Bara baay'ee akka ta'eera jedhanii amantaa ishee dhugaa kana gadhiisanii yeroo isaan har'a iddoo biraa immoo dhaabbatantu argama. Kan soomiin sun rakkina hin qabu. Lafi isaan dhaabbataa turan manattiin kiristaanaa kunis rakkina qabaattee miti. Rakkoon kan jiru namicha bira. Rakkoon kan jiru namicha dhuunfaa bira. Sababiinsa akka nuyi itti adeemnetu rakkina qaba wanta ta'eef waaqayyoo irraa homaa tokko dhabnee hin beennu. Eenyummaa keenyaa madaallu. Maal keessa akka dabarre kanaa madaallu. Yeroon soomii kun yerootti of madaallu waan ta'eef. Yerootti of gamaggamnu wanta ta'eef. Of ilaaluun gaarii ta'a. Bu'aa akka kana akka argatan nus bu'aa akkasii akka argannuuf dhama'uun immoo gaariidha. Manni kiristaanaa keenya bu'aa gurguddaa kana akka isiin barsiifti. Bu'aa raajonni argatan akka argannuuf waaqayyo hundumaa keenya nu gargaaru. Egaa soomni faayidaa hanga kanaa qaba egaa jennee immoo kiristaanonni akkamitti soomuu qabu kan jedhu kana gabaabsineetu barumsa keenya gudunfuuf yaalla. Egaa akkas ta'e yeroo soomnu bu'aa gaarii akka nuu qabaatuuf dadhabbiin keenya firii gaarii akka godhatuuf kan gochuu qabnu akka barbaadamutti soomuu qabnaa jechuudha. Akka gatii gaariitti argannutti soomuu qabnaa jechuudha. Galata akkasumaan irraa adda baanee jechuudha. Namoonni baay'een galata akkasumaaniif dadhabu wanta ta'eef tarii haga sa'aatii 12 soomee naana jedhaniif yookaan soomaa jirti naana jedhaniif kan dadhaban baay'een jiraachuu danda'u. Galata akkasumaanii kanarraa bilisa ta'uun gaariidha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyoos boqonnaa 6 lakkoofsa 5 gubbaarratti waa'ee seera kadhannaa akka barsiise barreeffamee jira.
yeroo kadhattan akka warra of agarsiisaniin ta'inaayo. Akkas gochuu isaaniitiin namoonni akkas godhanis gatii isaanii argatanii jiru jedhu. Kanaaf akkamitti akka kadhachuu qabnu kitaaba qulqulluurratti barreeffamee wanta jiruuf galata akkasumaaniin otoo hin taane fakkaachuu irra taanee argamuudhaan, fakkaanni dubbachuu irra waan dubbanne sana taanee argamuudhaan, yeroo lallabnu akka lallabnu taanee argamuudhaan, yeroo tajaajillu akka tajaajillu taanee argamuudhaan, yeroo faarfannu akka faarfannu taanee argamuudhaan dabarsuutu nurra jiraata. Akka kanatti soomamuutu qaba. Waqtiin soomii manni kiristaanaa keenya dogoggora ofiitti gaabbuudhaan, yakka ofiitti gaabbuudhaan dhiifama waaqayyoo yaadanii, araara waaqayyoo yaadanii waaqayyoo akka nutti araaramuuf yeroo itti balleessaa keenyatti gaabbinu ta'uusaa manni kiristaanaa keenya waqtii soomiitti kana deddeebitee barsiifti. Namoota garaa garaa keessattis, namoota rakkoo garaa garaa keessa jiranis yaadachuudhaan waaqayyoo akka isaan gargaaru, akka rakkina irraa isaan oolchu, waa isaanii kadhataa dabarsuutu barbaadama. Akkaataa kanaan soomuu barbaadama. Waaqayyootti araaramuudhaaf soomuutu barbaachisa. Qulqullaa abbaan keenya Phaawulos ergaa isaa gara warra Qorintoositti erge isa lammaffaa boqonnaa 5:20 kaafne waaqayyo waliin araaramaa akka inni jedhe waaqayyootti araaramuun gaariidha. Balleessaa keenya gaabbine waaqayyo wajjin araaramuun gaarii waan ta'eef waaqayyootti araaramaa jedhe. Waaqayyo wajjin wal lolanii kan milkaa'aniin jiran raajaa waaqayyoo Saamu'eel 1:2 gubbaarratti waaqayyo wajjin warri wal lolan ni hurreeffamanii jedhe. Kanaaf dhabamiinsa nageenyaa addunyaa kanatti dhufeef rakkoonsaa waaqayyo wajjin waan wal loleef, namni waaqayyo waan dhaga'uu dideef, namni akka seera waaqayyootti waan deddeebi'uu dideef rakkoon kun kan dhufe waaqayyo waliin wal lolanii nagaan waan hin jirreef. Nagaan jiraare nagaan hin jiru kaa? Abbaa nageenyaa wajjin wal lolanii nagaan eessaa dhufaree? Nageenya xumuraa kan kennuu danda'uu isa hoo? Nageenya fiixa bahiinsaa kennuu kan danda'uu isa hoo? Nageenya harka isaatii kennamoo? Kanaaf waaqayyo wajjin araaramaa. Yeroon kun yerootti waaqayyo wajjin araaramnu waan ta'eef waaqayyo wajjin araaramuun gaarii ta'a. Waaqayyo wajjin wal lolanii du'a malee jireenya hin jiru. Waaqayyo wajjin wal lolanii abaarsa malee eebbi hin jiru. Rakkinni keessa jirru kun maal fakkaata yeroo jettan baay'eensaa waaqayyo wajjin wal lolle, seera waaqayyo irra dabarre, waaqayyoon dhaga'uu caalaa of dhaggeeffanne, waaqayyoon dhaggeeffanne akka waaqayyo jedhutti deemuu caalaatu ofii keenya dhaggeeffanne, dogoggora fedhii foonii keenyaa keessa akka fedhii foonii keenyaatti adeemne. Kan kuni garuu waaqayyoon dhaga'uun garuu hojii filannoo hin qabnedha saba waaqayyoo. Kanaaf waaqayyoon dhagaa. Kanaaf gara waaqayyootti deebi'a. Hosee raajichi raajaan waaqayyoo raajii isaa boqonnaa 5:1 gubbaarratti kottaa gara waaqayyootti deebinaa jedha. Ammumayyuu boo'uudhaan, gadoof deebisuudhaan, garaa keenya guutuudhaan kottaa gara waaqayyootti deebina. Dhugaadhumatti nuyi gara waaqayyootti deebina. Nuyi boonyee araara isa kadhannaan inni gara keenyatti hin deebi'a. Kanaaf gara isaatti deebi'a. Kanaaf gara waaqayyootti araara kadhachuudhaaf gara waaqayyootti adeebinu, dhiifama kadhachuudhaaf gara waaqayyootti adeebinu isatu hundumaa gochuu danda'a. Isatu jireenya keenyaaf murteessaadha. Isatu jireenya keenya hundumaadhaaf fala kennuu danda'a waan ta'eef. Erga akkas ta'ee waaqa walii wal lolanii, waaqa walii wajjin wal lollee michuu biyya lafaa yeroo dheeraaf taaneerra. Waaqa wajjin wal lollee firooma biyya lafaatti dabalamneerra. Firooma waaqayyoo dhiifne eenyummaa keenya isa samii gurgurree eenyummaa isa lafaatti makamneerra. Waaqayyoo wajjin wal lolle jireenya biyya lafaa haaloo biyya lafaatti dabamne akka biyya lafaatti deemneerra. Akka biyya lafaatti deddeebineerra. Kanaaf gara waaqayyootti adeebinu. Inni gara keenyatti waan deebi'uuf, inni waan nutti araaramuu barbaaduuf waaqayyoo ilmaan isaa gara isaatti gaafa deeban hin jaallata. Kanaaf soomii keessa jirru kanaan gara isaatti deebine soomii qulqullaa isa waaqayyo jaallatu, walgahii qulqullaa alabsaa isa raajichi waaqayyo iyyuu'eel jedhe kana itti jiraanne, labsine, soomii qulqullaa asoomne mootummaa isaatiif firii 30, firii 60, firii 100, firii bareedaa akka argannuuf waaqni qulqullootaa hundaa keenya nu gargaaru. Kadhannaan haadha keenya durba maaramii hundumaa keenya irraa bulu. Kadhanni toloota qulqullootaa wareegamtoota ergamoota waaqayyo hunduma keenya waliin jiraatu galanni waaqayyoof haa ta'u. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Haaraa
yoduma Aba buhara bol biyoduma.